Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Ashama harka fuunee jirra. Hordoftoota Abdii Oroo Tube hundi keessanuu ilmaan Oromoo Musliimaaf keessan illee baga Rabbiin nagaa isin jaachisan jedha. Har'a immoo piraankii ajaa'ibaa wayii qabadhee isin dhufee jira jechuudha. Piraankii nama lamaan namarra dalaguu deemna bilbilumaan jechuudha. Micayyoon takka amma bilbila keessa jirti. Saartuu. Wayye. Hin dhageettami kala sabni isii piraankii kunoo micayyoon bilbila keessa jirti. Micayyoo biraa piraankii godhuu deemnu jechuudha. Akkamittiin goona? Isiin sun Dastuudha. Dastuu asiin dura aartistiidha. Asiin dura intarviyuu godhataa agartanii isii san jechuudha. Saartuu fi Dastuun hiriyyaadha. Saartuu fi Dastuun tun hiriyyaadha jechuudha. Yaani hiriyyaadha. Akka waan Dastuun sun na jaalattee waan kiyya Saartuu natti haasoytee fakkeessee isii gaafadha. Nama dhaqee maal jedhan Dastuun aboo na duuba na jaalattee jirtaa miti na jaalattadhanii miti jedhee isii gaafadha. Okay? Isiin eenyu sitti himee naan jettiimi ani immoo booda Saartuun natti himee jira ati akkamitti maaliif na jaalatte jedhee isii gaafadha. Isiin booda waan jettu wajjuma laalla. Saartuu Wayye. Ani laal booda yeroo ani agartee isii sirratti fidee isiin isii fidinaan jette ati immoo dhugamatta akka nama akka dhugaa fakkeessite akka sana intala hooma kee natti haasa hooma sana natti haasaan jirtu minaamin jettaan okay. Okay, taate. Daa'imman biraa siqi, sagaleen kee akka dhageettu daa'imman biraa siqi. Ayya. Kalas amma ani deemee isii irratti bilbila okay. Okay. Ani yeroo ottan sirra bilbilati immoo bilbila ottan sirratti hin dabarsaa kaasitii ottan si gaafadhe akkas naan jette intalaa miti jedhin ani immoo maal akkamin na jaalatte dhee gaafadha dhaqee amma hin gaafadha assalaamu alaikum jedheen hin gaafadha kalaas okay. Okay. Yalla amma ani deemee isii irratti bilbila jechuudha okay. Bilbila waan isin jettu mee wajjuma laalla jechuudha. Hello. Alo. Salaamu alaikum. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Nagaa Dastu. Akka nagaa fayyaadha. Jirta akkam? Jirra wallaahi, jirta akkami? Jirra galata Rabbi. Badde ka. Hin banne wallaahi, numa jirra, akkamitti mirqaana qabda? Alhamdulillah jirra. Akkam isin? Nagaa fayyaa wallaahi. Mirqaana wallaahi, badde malee. Okay dha walla dalagaan maal fakkaatti? Dalagaan bareeddu irraa toltu. Baga jiraatte kaa qashti. Maashaallah, walumaa nu baga jiraanne. Akkamoo ammallee muuziqaa haaraa wayii dalaguu jira naan jette gaafa walaasa. Ee wallaahi, maashaallah, amma sirba akka ajaa'ibaa kana kan dhufaa jira. Jaalalaan nu fixxanii maa ba. Maali jaalala sun isaan qabe? Maashaallah, ammoo isin Oromoon Harargee tun shamarran illee jaalala beekti, dhiirri illee kun Farhaan Sulee Shaaruka mate ijoollee hojjisiisaa jira mi tiktookii kanarra. Ee wallaahi, sirboota guddaa kana deemaa jira, maashaallah. Addaa kana jallakkisee wallaahi, amma nuti illee inshallah akkam kanaan dhufaa jiran illee akkasumatti. Oh, bareeda bareeda. Durraa waan fayyadamu fedhe alhamdulillah, isinis deemaa jira. Bareeda. Barra waa gurra na bee waa si gaafachuu barbaadeeyyu. Waa si gaafachuun barbaade. Maali gaafachuu, maa rakkoon qabu? Jechuun beektaa ani waan amanuullee hin dandeenye. Hayyee. Namatu waan kee waa natti hime beekta. Hayyee, waan keetii maali dhiiroo yaa Rabbi? Wama kan kee kana namnummaa wayii natti hime beekta. Hayyee, maali dhiiroo na hiimu? Garuu ani waan akkanaa sirraallee hin eeyne beekta. Hayyee, maali? Bar Dastuun akkatti Abdii waan kee qaayixii naan jedhanii beektaa waan kee dubbatti Hayyee. naan jedhaniitumaan sanuma si gaafachuu dhufe beekte. Waan kee taayitii? Waan kee dubbattii naan jedhanii. Akkati maal taate? Wallaahi kaatuun beektaa. Ka'aa haala shan abdi kam ta'ee jeetiin kaa abdi kam akkam ta'ee maal ta'ee jeetiin kaa kamee kanaa ibsi keessa. Ani Abdii jaaladhee jira, agartee, Abdii malee hin jiraadhu jetta jedhanii. Maal maali? Abdii ani Abdii jaaladheetiin jira jettee ati ittiin dubbanne saartu hojjaasaa akkasiin qabdu. Maa yoo na jaalatte nan gaafattu haga. Bismillah ar-Rahmaan ar-Rahiim. Bismillah ar-Rahmaan. Haasaa jirta sa? Maal Sirma haasaa? jirta haasaa dura? Eh? Naaf garaa hin jiru bar, sirma jirta, maal haasaa jirta? Bara anaafuyyuu hin galle siif ka maali atuu ka haasoyte hin beekta, akka nama hin beekinii ma harakaata goota yaaniifuma waan agarte haasoyte. Yaa kan takka wanni kana afaan kiyya keessaa na been beeku, maal haasaa jirta saabdi? Aboo saartuun naan jee bara noo barbaade amma isii sirra fida, ani gartee kijiba hin beeku jedhe. Kanaaf sufoonni hin jaaladhaa, isa dhabuu hin danda'u jee jira. Ee, Abdii hin jaaladhaa, baay'ee jaaladhatte, anu duubatti nama bira geetti maraa wama kiyya itti haasoyte dhana yaaboo. Maal jechuudha kun? Wallaahi billaahi, waan akkanaa kana beektaa raawwannee jira, waan akkana waan hin taane tan, waan hin jiin tana kana hin fadhu beektaa sirraa meeta siin teessatu walumaanuu waan akkanaa ji'eetis hin beekulleedha, ittillee biyyeeffadhee hin beeku, annaaf hin galle dubbiin teessan. Naaf hin galleen baroo barbaade saartuu sirra fida bara saartuun kun hiriyaateetimi hojii guddattanii wal beeytaniimi. Yaa fudhi deemi, an takka waan akkanaa haasa'in beeku, waan akkanaa ma haasa'ita sa? Waan haasa'ita gabbani haasa birootiin dhufa, afaan keenya maal taatan nama na arsinaadha. Haasaa biraa kamaal sittuu haasaa bara ani jechuun xiqqaa guddaan kun akkanuma ka bira geettu hatta madaami illee oma kiyya qaayixaadha. Akkuma akkamitti naannoo kana na gartuudha. Ee, dastuudha misi beekaa eekaa jechuun yaanii akkamitti yoo nama jaalatte dhuftee nama hin gaafattu, olii gad deemtee badhee keessa qaayixooti. Mataan sirrii sin dalagu si dhukkuba. Isa namni biroo. Hayu ajaa'ibni nabbee. Mataan Anaatu waa'ee kee qaaqaa oola. Eeka. Kanaafuu si jaaladhee jira hundi biratti haasawaa. Eekaa diqqaa guddatti akkanuma qaayixan maa fayyaa si dhukkubaa, yoo na jaalatte dhuftee qabatama nan gaafattu, waan jiru sii deebisa, olii gad deemtee akka nama dulloomee nama gartu qaayixu. Ammoo wanti taane naa seenaa kana nama naafsinaa kana nagee olii qabna, nagee olii qabna beekta. Nagaa walii qabnuuf waan hin taane waan akkanaatiin narran dhufinaa, waan akkanaatiin namni biran dhufu ani. Ayyee, amma saartuu sirra fiduu mee ati wayi Waan qaanfatta. hin taane fidi boodii ani deema, amma fidi narra ni fidaa, anu kun amma deem fidi narra. Kanaa waan akkanaa fidi kan waan akkanaa keessa hin jiru, shuqula kiyyaa miti, dalagaa kiyyaa miti, haasawni akkanaa kunani. Lakkii bari isin hiriyaateeti hiriyyaan Waan akkanaa narraa guddoo bar, deem fidi meeti. Hiriyaateeti hiriyyaan te wayi kijibti bar, ati waa ufuma keetii waan mee irra deebi yaadi meeti. Aan hiriyyaan dura waan kijibduun seenee amma kijibdee jirta. Waan takkaan waan hin haasoo ofuun hiyyaatillee qabaannee haasaa jirtanii bar. Waan hin gananiin haasootillee jeetillee yaadan qabne, karoora hin qabne haasaa jirtanii, man duraan akka hiriyyaan dhufe dhuga akka kijibduun beeku, amma kijibdee immoo waan hin ayyaadan qabne waan akka Turi. lamaanuu. Hayyee, turi, deemittiin amma deemee saartuuf takkima keessa taa'u, okay? Fidi deemine uffa, waan akka aboo nagee olii qabna amma laaluun. Hayyee, qoy Danda'uu deem fidi abdii keenya. Okay. Wal hin dhabsiisin. Hayyee, akkamittu saartuu qoy. Deema yan as nagaa Yalla. jira fadhu. Hello. Saartu. Wayyabdi keenya. Kunoo dastuun keessa jirti, waan natti himte san kunoo gaafannaan ni waakkatti beeyta. Maal waakkatta, guyyaa guutuu waa'uma kee haasaa oolte. Kunoo. Assalaamu alaikum kan. Waalaikum salaam. Akkam, nagee fayyaadha? Nagee fayya, obboleetti woomee ettee dhuftee na addaatti siifnaan. Haay, saartu keenya irra maal taatisa? Haay, tastuu keenya, ati maal naan jechuu jirtu? Hanguma duraan gaabdii abdii numeettu waa maalti haasoyta? Intalnaatu waa'ee abdii si biratti haasa'a, saartu keenya taragaagee hamaan taate irra likkiin jirtu immoo. Takkaa waan abdii afaanii buufatteetu beeyta isa. Intala ammoo. Haay, lakkee kan nama si fakkaatuuf. Ishin waan akkanaati jaasoytu kana beekadhu, wallaahi billaahi andaartoon sokkora dhibba na galchitee jirta. Ishi waan hin taane naasan hin fakkaatin, akkana waan hin taane. Laal Saartu. Saartu. Na dhagaye. Way takkaa baanii buufatte. Intala ishii waan fakkaataa ta'e. Haa, nama na waan fakkaatu. Illolin kaasaa waan jettanii beektan. Waan nama lolchiisaa waan akkana akkamii kennaa waan akkamitti akkamitti akkanaa hidhana duuba deemte. Yoo guyyaa na bira dhuftu, halkan na bira dhuftu, hoo maal jaasoytu? Abdi ni beekta. Maali? Bikka motora ni beekta. Intan ammoo mataa Zaayiraa jettu waggaatti waan qabdu jedhu deemgaa akkas jettu. Amma dhagaa, amma na dhagaa, na dhagaa, amma atillee dhagayi, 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 dhagayi Dastu. Hin dhaarin, ati ufumaa waan jette jette, dhagayi boo. Ati Dastu waan akkana haasette yoo qabdaan tan Seefeen itti beekaa maali ni beekaa, wallaahi cerbee dhaqee hiriyyaan akkanaa maali mintalti wade cerbee dhaqee hiriyaa sobaa mannaa dhiyoo dhugaa duraanuu waan nyaataa malee si godhee si duuba deebi'ee nama godhu malee na garree waan. Duuba jaalalaa adeemsi jaaladhuun sitti hime maal hin balle. Mee sodaadhaa waan taane naaf hin qabtaana farattu. Laal, amma na dhageeffadhu. Na dhageeffadhu. Abo, hey. Dastu. Dastu, na dhageeffadhu. Nu dhagayi boo. Dhagayi, nutti ni jiniif ma waan qaayixee waakkatiniiti, na dhageeffadhu, sitti himaa. Kunoo akkana. Duuba niin jaaladhetta, jaalala sitti hime, maal rakkina qaba? Jinni sumaa hundi yookaan cerbee dhaqee gootee jiqaa guddattu mataa dhukkuba faradaa ta'e bakkuma barteetti ni deebi'etu deemi. Gaafa jaalalaa sitti hime waa maaf balleessiteeti? Kopharra akkasa jirta, tanaafis sitti hime ta'e hallolini. No. Hin baafatte. Ni baate. Obsi, ni ilaalame. Deebisi, deebisi. Aartee baafatte, amma finnaa abba sammi itti himna jechuudha. Akka isheen kana maraa keessa hin jirre dhugaa itti himna jechuudha. Kaa sammi itti himna jechuudha. Okay. Irra bilbilu, qoo irra bilbila. Bilbilaa dhiisi. Irra bilbileyyee. Ayyee. Hello, Dastu. Haalo. Saartu. Wayye. Isin lachuu keessa jirtanii? Maal? Keessa jirree. Wanti akkasii si nyaatte aboo. Maal nyaatti? Ah, prank, prank, prank. Dala sirra dalaganne akkamar. Maasha Allah, maasha Allah. Prank. Waan akka kanaan prank nama galchitanii. Wallahi sagaleen tee guutuu waraabamtee jirti, kun viidiyoo anis waraabaa jira, akkama waraabee sagalee tee guutuu hojii waraabee. Aboo, prank illee nama gootan, prank waan akkanaa kana prank nama godhana. Wallah sokkorri 100 jira, mana arabaa keessatti lafa dha'u malee naa nafne. Maal taatan prank jettanii akkamitti akkana na gootan? Maali boo, ati yoo sila yoo na jaalatteedhaan si aarsa. Hay. ايش مشكلة؟ Laa laa laa, boo, akkasii miti, abdii keenya waa'ee kanaa kanaan beektaa nuti hin eeggamnu. Garuu hagam aarte? Uff, wallahi amma mana arabaa keessa ol kee dhaabbachuu hin danda'u, wallahi mataan kun hundi kan na dawwaqaa jira. Saartu. Wayye. Tama dharaate taphatu akkamitti akka jettaan xiqqoon garaa si nyaattu yaa boo. Har'a isii ilaaluudhaaf bara akka isii ilaaltu. Har'a isii ilaaluufi bara. Ganaa ofirraa si eegaa ofii ayyee dhugumatu amma misaan dhuguma si oomi ganaaf illee akka kana gootaa siin eege birraa daalitti ayyee. Ganaaf illee si eega, okay? Kalas das isin lachuu amma qoy viidiyoo kana gafuramoon dhiisa. Naayya Yee? Na hayyamta gafuramoon dhiisa. Irraa baatee jirta moo nu waraabaa jirta? Irruma jira wallahi. Akka akkas ta'e. Ayyee, daawwattoota keenya nagaa dhimme. Okay. Ashama, harka fuunee hordoftootaa fi kabajamtoota hordoftoota hordof akka fedhaa jirtan, baga jiraattan. Har'a kunoo akkana na godhanii beekta. Kanaafuu like, share, subscribe godhaaf nuti. Okay, hayyee daawwattoota keenya kun akkasittiin yoo piraankiin tole mee dhageeffannee yoo ta'e hanga waallee gafurraa fayyaa nuuf ta'a hanga waan biraatiin walitti dachaanutti baay baay ijoollee Oromoo hundi keessa.